Ashamaa akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadhaa. Har'a mee galgala kana ijoollee ijoollee mee galgala kana waaqayyo kadhannee bullaa ishee har'a waaqayyo kadhannee bullaa jechuudha. Eessa nu jirtan? Kottaa immoo buna dhugdanillee dhama galgala kanaaf nu ishee galgalaa jechuudha buna dhugdan. Kanaaf galgala galgala kan tsalootii godhannee rafna jenneeti akkuma buna dhugne akkasii kana fakkaatti dubbiin. Tamasgeen kottaa buna dhugdanii dhugaa rabbi dubbachuu kottaa hundi keessanii. Dhugaa girgirii dhiisanii kottaa buna dhugaa kottaa buna dafee jira buna ilaala buna jechuudha. Inni dharra inni buna jechuudha buna dharra kottaa buna dhugdanii. Lookoo qalloo mormi kaafuraa madda gootaan tala seensuraa ana ajina mooteessoon gaasaraa dhufee si arguu karra keessan dura gaarren baalee bu'ee ol ba'ee golaa golloo hunda naanna'ee goottan kaleessaa san yaadadhee lixaa dhufee si yaafadhe bareeda baalee tan jaalladhe lixaa dhufee si yaafadhe bareeda baalee tan jaalladhe lixaa dhufee si yaafadhe. Konkone konkone tiyya konkone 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 diishoo kotoo barbaree dhaloon naan ga'e osoo madeemu subii azaan ni ba'e baga si jaallessituu kan jaallatanii beenu nageessi barraa kan daawwatanii egaa konkoneen taala baaliyyoo ullee konkoneen Soosana soosumaa agarroo biyya bunaa yaada balee alagaan alagumaa nutu waliif kafanaa yaada balee farda gurraacha gamarraa kaachiisanii qoricha naaf hawwitee si nyaachiisanii qoricha naaf hawwitee sanoo dhaga'ee. Meesittaa tolu shagee biyya si ba'ee.